Manguddoon isin argitan kun Muhammad Jiraa ja'ama, lammii Suudaan yoo ta'u, hujjaajota waggaa arraa hajjiidhaaf Makkaa deeman jidduudhaa tokko yoo tahu, abjuu isaa Makkaa deemuudhaa kan waggaa meeqaa dhugoomsee biyyoo kabajamtuu magaalaa Makkaa seenee osoo labbeeyka Allaahumma labbeeyka, labbeeyka laa shariika laka labbeeyka jechaa jiruu duniyaa irraa deeme. Ruuhii kabajamtuu iddoo kabajamtuutti baate jechuun tan akkanaatiin Rabbiin jannataan haa qananiisu. Allaahumma ighfir lahu warhamhu wa'aafihi wa'afu anhu. وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. Yeroo bareedaa kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khaatimaa isaa bareeche. Muhammad Jiraa, Rabbiin rahmata siif haa godhu, qubsuma kee firdowsiin Rabbi haa taasisu. Khaatimaa bareedduu gaafa namaaf carroomsuu barbaade Rabbiin akkanatti khaatimaa bareedduu nama carroomsa. Biyyoo kabajamtuu, biyya bareedduu ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam du'aa'ii godhaniif biyya Makkaa keessatti ruuhiin kabajamtuun iddoo kabajamtuu kanatti khaatimaan sii bareedde. Rabbiin hunda keenyaahu khaatimaa Rabbi nu haa tolchu jenna. Abbaa keenya kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka kabajamaa kanatti fudhateem Rabbi rahmata haa godhuuf.